Akkamittiin gargaarre sila? Eenyu gargaarta? Yoo Kadiir hin gargaarre, eenyu gargaarra nuti? Gargaarsa leenjii naata Kadiir dirqama malee gargaarsaami. Dirqama malee gargaarsaa mitiin siin jee. Gizee garii amriin dirqama taatii beek. Ani wahuma takka isiniin jaadu. Waan maallaqni namaa godhu. Waan maallaqni namaa godhu dhabuudhaaf Kadiir akka hin miidhamne. Hammanuma isinii hima. Waan biroo waan tarabbii humaa godhuuf hin dandeessan. Waan maallaqni namaa godhu maallaqa dhabuudhaan Kadiir sun akka miidhamne qofa kanuma isinitti himatu. Malee hawaasni keenya waan isarraa eegamu wallaala je'ellee hin yaadu an akka kiyyatti duuba. Kanaafuu Rabbillee kadhadhaa fi obboleessa keessanii bira dhaabbadhaa. Horiin har'a wal'aansa Kadiiriif hin tahin horii jetteellee lakkaawin anaa si himatu. Horillee jettee lakkaawin duuba. Jabaadhaa isiniin.